Teessaniiti mangudummaa afaan gizeetan hin gubinaati, waan biyyaa hojjetan, waan nama keessanii gargaartan godha malee, teessanii tanarraa waa teessanii boochanii waltahaaf hin jedhu dhiisaa naan jaan. Akkasitti dheengadda mokalee bikka bananii go'anii duubatan na telefoona na godhan. Ani dalagaan qabaan jeen, ijoolli qaraasu jira, kalee quraana qaraasu jira, nan dhaqabuun jeen. Hogguun laalu jara achi keessatti wal taasanii maal jedhanii deebi'anii, eega wal taasanii sorry, sorry waliin jedhan, deebi'anii amana baratanii wal arrabsuu seenan. Nama kana hojii haasoo taati. Tanaafuu nuti Madda Walaaboo kan akkamitti ilaal. Dr. Nuuraddiin jechuun namuutu as keessa jiru follow godhaa, please. Mambara illee ta'a. Addunyaa irratti maal jedhan? Addunyaa irratti yookiin ba'aa itti ta'e jira rasuulli, namni waan addunyaa irratti yookiin ba'aa itti ta'e yookiin addunyaa irratti waan isee deemte. Lameen kana namni keenya doktorri deemee ta'a. Saree fi wanni fayyadu taate. Nama waa biyyaa godhu, nama uummata isaatii waa godhu, nama karaa akhiratti si yaamu, karaa rabbitti si yaamu, karaa keenyatti si yaamu, follow godha, follow godha, follow godha. Sinki hayyadha. Rabbiin سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا فلتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا ربي في الرسول تعمل يجو الدنيا تملك دونتي قبل gurratti san dukkana san akka rabbiyu rahmana isaatiin dalagaa keetiin miti, rahmana isaatiin si ifa si ifa si godhu waa sinqiif dura darbi osoo hin duunatti. Eega duutee booda hoo waa takka waan اللهم رحيم siin jaan رسولية صدقة جارية. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، علم ينتفع به، علم صدقة جارية، علم ينتفع به، وولد صالح يدعو له. أما Madda Walaabuu kuni miidiyaa nama keenya, ummata keenya, diina keenya, heritage keenya nama akkasii gaggeessee nu ilmi nuu kennu takka ji akka Nuuraddiin, Doktor Nuuraddiin, Rabbiin umrii nu umrii isaa barakeessee umrii barakaa qabdu Rabbi haa kennuufi, isaa fi team isaa. Dalagaa isaanii dhiisanii, ganda isaanii dhiisanii, mana isaanii dhiisanii, Ameerikaa siree bareedduu sanii fi nyaata dhiisanii, ummata keenyaaf jaanii, lillaahi, diina isaaniitiif Rabbiidhaaf jaanii, baddaa fi gammoojjii hospitaala hunda waan godhan. Jara akkanaa jala deema. Isinilleen ajrii harkattan, isaanillee rajju harkatan. Mambaraas ta'a, qarshiin kun wanta kasin hin taatu, wanta kasin hin gootu. Waan yaa'ii jalaa fi nama wal arrabsu jalaa fi nama gartee badala leenca darbitanii fi ababaa darbitan bikka follower fi bakka game taphatan kana, yaa akhi, waa takka haadhateetiif yookiin abbaa keetiif niyyadhuuti. Doktora ana mambariin ta haadhatiyya, maqaa haadhatiyyaatiin doktorri meeshaa asii fuudhee kadhee gaba gaba kadhatanii fuudhanii geessanii namatti wallaalan. Hanga meeshaa san jirtu ati ajiritti harkattaa beek. Bikka masgiida ijaaran, bikka Quraana bitan, yaa akhi, haa jijjiiramnu. Kootta haa teenyee haa barannu. قال الله قال رسول haa barannu. Mee nutiin kuni maaliif addunyaa tana dhufne yoo jennee mee dhufe haa gaafannu. Ani bara wallahi tana booda ani bara akka akkasii ta'e so duraanuu gandarra hin dandeemu, gandana fakkaatu malee if eega. Let us be mandar. Wallahi doktora kiyya, wallahi Rabbi jecha si jaaladha, doktora kiyya. Bar bar wayin arkeen isinitti hima, waan kana ama waa ajaa'iba hawaasa Oromoo keessa. Wallahi ajaa'iba wallahi. Dhaggeeffadhaa, dubartii mana kushinaa keessa nyaata gootu namni 1000 ni ilaalan. Haa, akkaataa nyaata dalaydu yoo barsiiste is okay, nyaata nu barsiisuu jira. Bar isin dhaamsa qooqa dhaamsitee achi keessa deemti, kuma kalaalu Oromoo arge, nama keenyan arge. Sa'aan tun takka deemnaan hin deemu. Wasting time, wasting time. Yaaqi maallaqni maallaqaan yoo kasaarte wayya sa'aadhaan yeroon si dabarraan kalee arraa kalee arraa miti. Ka humna kalee qabnu arra hin qabnu. So time is gold faranjiin jettu sirriidha. Jarana waan si baasu bakka si baasu deemi malee ani waan biraa isinitti himu, ani waan hin jiru, ijoollee gandan kanninaaf Rabbi sodaadha. Rabbi sodaadha. Hattuu ijoollee abalu abalu sikkoo mandu ijoollee Harargee hin jeenaan hattuun hattuudha. Thank you, doctor. Hattuun Wallahi. Laayisansiin isaa maqaan isaa hattuudha. Baalageen baalageedha malee maqaa guddaa kana kannitanii nus nun qaanyeessinaan isinin jaa. Kana ifiifuu rabbu bare guyyaa faa. Guyyaa ani amma ka sodaadhu maali ni beektanii? Bar wifi fi namaatiin dhukkee nama kaasu jiran. Guyyaa ofii guyyaa qabaatan ana nan godhin. Wifi fi namaatiin kan nama akkana arrabsan. Guyyaa ofii guyyaa qabaatan ana nan godhin, ijaa naa jiraadha. Wallahi beektaa. Ulfaadha Doktor, galatooma, Rabbi umrii sinaa dheeressu. Mee please, namni 57 kuni, please, yoo dhuguma Oromoo amanne follow naa gataa nama kanni. Please. Mee doktora godha. Namni 58 kuni doktora illee follow gataa, ustaaza illee follow gataa. Nuti haa xiqqaatu haa guddatu, namoota kana doktorummaan beekna, hayyummaan beekna, gamnummaan beekna. They are not want followers from you. Followers abaaboo sirraan barbaadan, leenca sirraan barbaadan. Hayyummaa fi gamnummaa Rabbiin sammuu kana keessa fuudhe ummata keenyatti dhangalaasuu fe'an jechaadha. Sila rooboota nu laalaa jira moo namatti nu laalaa jira? Share godhii, tap tap godhii. Dhugaa isinitti himuudhaaf, abbaan feetan followers gochuu dandeettan, dhiisuu dandeessan. Garuu ammoo dirqama, dirqama, dhugaa isinitti himuudhaaf. Nama barumsa barate biyya Ameerikaatti, nama diinii Islaamaa geggeessu dhiistanii, akkuma Faaxumaa fi Zayituu hordoftan sanitti sheekota keenya hordofaa, aalimman keenya hordofaa. Keessaayyuu sa'aatiin qisaasisina je. Qabeenya hin dhaqqabatta, obboleessi kiyya. Money hin dhaqqabatta. Money is nothing, obboleessi kiyya. Money is nothing sense for you. Garuu knowledge kenni bada. Skill, knowledge, attitude. Wantoonni kunniin sadii wal qabatee deema. Barnoota, beekumsa uumamaan qabduu fi kan guyyaa keessa baratu, akkasuma immoo yasiraa jettee san jecha amala hojii qabaachuu qaban. Amalli hojii maali? Akkaataa akkaataa dubbatu waan kana dirqama. WOM jedhama, fakkeenyaaf word of mouth marketing jedhama. Dandeettiin haasa'u, the ability of speech, business kee irra gata. Eessatti dandeettii haasa'u kana dabalachuu danda'a kan jedhu Dr. Maraadhaan kun jira laata. Dararaa obboleessi keenya. Waa'ee social media, waa'ee digital marketing, waa'ee financial advisor guddaa Oromoon qabdu. Nama 40n laala yeroo hundaa, mana isaan oola waan taateef jechaadha. Kanaafi shamarran teenna, please, Fooziyaa, Fatiyaa, dammaqi, dammaqi, yeroon ka dammaqani. Kashlabbee Harargee jettaniitiin dubbattan sun Harargee miti. Harargeen ijoollee asirraan qabdu, Harargeen lafa jirti. Nama dhuunfaa maqaa isaa dhuunfaa baafachuu wallaalettu gosatti galee gosa namaa xiqqeessaa jira. Arsiin nama asirraan qabdu. Arsiin saba guddaadha. Wallagga saba guddaadha. Akka Oromootti waliin du'aa turre, akka Oromootti waliin du'aa jirrallee, kaleessallee har'allee jechaadha. Waliin beelaa turre, wajjin buqqaa turre. Maammadoon teenya taasirra jirtu, Fooziyaan teenya taasirra jirtan, Bintiin teenya taasirra jirtan, Rabbi sodaadhaa. Harargee jettanii namni deemtan namaa miti, Harargee miti ka wanni gate. Ijoollee durriyyee kashalabbii argitee ka warri abaaree biyyaa gadhiise. Durriyyee qe'ee keessa argitee yookaan ammoo dubartii hambaa balleessitee qe'ee baddeettu har'allee biyya hambaatti deemee maqaa nu balleessaadha. Akkasitti beekna nuti jechaadha. Biyya jiru kanatti har'a balaaleffanneerra, viidiyoo bor gadhiisa. Oromoon asii fakkeenya taanee jira, balaaleffannee jira dhimma kana. Dhibbaan dhibbatti balaaleffanneerra. Harargee bakka hin bu'u, Baaleen bakka hin bu'u, Oromoo bakka hin bu'u. Durriyyeedha, kashlabbee. Kashlabbee wanni kana dalage jechaadha. Kanaaf jara teenne, follow nu gata. Dhiifama, haasaa isinif baay'ise. Dararaa, follow naa gata. Barsiisaa engineering waan hundarratti. Maddoolaa buumee takka Ayyee, si Abdul waa Fattah. dabarfadhee siin onnaachuun barbaada. Ayyee, Tokkoffaa, Oromoon ilmi namaa kun marti isaatu namaaf galata galchuun dirqama ta'a. Tokkoffaa, Dr. Nuraddiiniin galatoomii, galatoomaa, waan isin hojjettan hunda Rabbi isinirraa haa jaallattu. Rabbi na'aaf hojjettan Rabbi isinin haa jedhu. Ta duraati akkas. Yeroo tokkoon hayyuu tokkoon dhageeffadhee ture. Muftii Mankii, namni wallaan jiru nama tokko yoo jedhe, hogguu qarqaartu hagam akka qarqaartu limit qabaachuun dirqamaa jedhe. Maaliif? Namni ati qarqaartu kun si nyaachuu malaa jedhe. Gaafa ati ammoo dadhabde, gaafa waa qarqaaruu dadhabde, as garagalee si nyaataa jedhe. Hold on, amma Kanaafuu beekumsi nu qabnu kun, ka Rabbi nuu kenne, ka gara garaa walitti ciphifanne kuni, yoo nu itti fayyadamne nu fayyada. Yoo nu ammoo itti fayyadamin nu miidha jechuudha.